Hai hordoftoota keenya jirra jirtu nagaa keessanii nageenya waaqayyo isiniif haa baay'atu. Hordoftoota koo biyya keessa biyya alaa jirtanii akkami jirtu nagaadha. Nuti jirra nagaa keenya jiruuf jireenyi hundiyyuu bareeddu akkami isin jirtu fayyaa keessanii. Anis jira nagaa kooti. Har'a waan haaraa tokkoon qabadhee dhufee kunoo amma faarmaasiidhaan bitee dhufee Rabbirraan dhugaa dubbachuudhaaf yeroo waa dhugus yeroo waa nyaadhus baay'ee natti boo'ina rakkisaa jira jechuudha. Garuu kuni jechuudha ji'a afurii kaasee yoo jammarsiisan yoo rakkoon qabu jedhanii Rabbirraan garuu amma afur fixee shanaffaa qabachuuf torban tokko tafeef jechuudha 5 ta'uudhaaf. Garuu ji'a afuritti nyaata nama rakkinaan qabu jedhameera kun jechuudha. Hin baay'isiin malee jedhanii jiru. Yeroo jalqabaatiif jechuudha. Baay'ee tokko dasneedhee jira jechuudha. Rabbirraan nyaata na jammaruufidha jechuudha. Kanan bitee fi dhufee kuni birrii 160 nan bitee birrii 160 beektu kana sereefem kuno argaa sereefem jedha barreeffamni isaa Amaariffaanis Ingiliffaanis inna baay'ee tokko natti tolee jira jechuudha. Kanas nan bitee fi kanas immoo arga xiqqeen jira bishaan ho'aadhaani kuno saayinii das nama nyatto kubbaayyaas qabdi jechuudha. Saayinii kuno shukkaa saanii mankaa qabdi kuno qadaadallee qabdi jechuudha. Uraa sadii qabdi. Kanaan immoo bishaan obaastu jechuudha. Kuno Rabbirraan jira. Inna kana siniin jedha asti Rabbirraan hin nyaatamu nyaatu garuu amma seerri isaa garuu ji'a 6 jedha. Garuu ji'a afurittis yoo jammarsiisan rakkoon qabu jedha jechuudha. Ka 6 war jedha garuu ji'a afurii kaasanis yoo sereefemii kana nyaatan rakkoo hin qabu. Mucayyoon hiriyaan koo tokko ji'uma afurii kaastee laachaa fiirti homaan taane garuu hin baay'isiina malee rakkoo hin qabu. Garuu Rabbirraan amma ji'a 5 qabachuuf isuma ta'ee ji'a 5 fi torbee lamattan nyaata jammarsiisa jedhee yaadeeyyu. Amma garuu dhugaa dubbachuudha. Baay'ee tokko yeroo nyaata nyaadhu hin boo'a jechuudha dharra'eetu. Yeroo ani nyaata nyaadhu baay'ee tokko natti boo'aa jira na rakkisaa jira. Isti kanaaf jedhee tananii kanaaf jedheen nan jammarsiisaan jedhee tanii kunoo kubbaayyaa ishiis argitamti hin bareeddu. Inni akkasiin haala kanaanan bishaan immoo kunoo lab godheen jira jechuudha. Bishaan lab godhee fi tanan jira maashiniidhaani. Ijaan ittiin dhiqeeffan asitti naqee maashinii keessaa xiqqoo hin ho'e sirriitti haa qabbanaa'u jedhee tanii maqaa Yesuus Rabbirraan kana nyaatee insifaaf jedhee tana yaada. Inna istiin ilaalla kunoo kana fakkaata qollisaayyuu sereefemichi. Maqaa Yesuusin insifaa fi maqaa gooftaa Yesuusin waan godhu ji'a afurii kaasan laatanii fi biskuutiidhuma waaqa biskuutii madaakama jedha biskuutii jedha. Inna biskuutii jedhan isiniin jedha hordoftoota koo. Akkuma argitanii amma gaajolleen yeroo nyaata jalqabdu waan hunduu seeraan qulqullinaan ta'uu qaba jechuudha. Maaliif daa'ima waan ta'aniif isti amma mankuma tokkoon ilaala. Irraan qannasayyuu hin beekaa mankaan tokkoon baay'ata ammanni hin baay'ata. Ilaala kuna hin beeku. Boruun bitayyuu jedheen dhugaa amma galgala kana deemee jechuudha. Maaliif baay'ee tokko natti bu'aa jira yeroo nyaata nyaadhu. Garaan keessan haadha miti isin hin danda'u yeroo ijoolleen nyaata dharra'anii isinitti bu'an ija keessa isin ilaalanii. Inna isti Rabbirraan hin nyaatamoo hin nyaatu. Mankaa tokko ittiin godhe jechuudha. Mankaa tokkoon godhe. Viidiyoo mataan koo baay'ee mul'ata miti. Amma nan mul'adhasidha. Inna sereefemiin kun biskuutiidhumadha dhugaa dubbachuudhaaf malee homaan biraa miti maqaa Yesuus. Saayinii isaallee bishaan ho'aadhaan dhiqee
Oi. Inqal'ate. Garuu ariifiidha. Inna maqaa Yesuusiin hin nyaata eetanan abdii qaba. Kana durayyuu isin gaafadheen ture jechuudha waa'ee nyaata garuu mucaa hiriyaa koo tokko torbee afuritti jammarte. Ji'a afuritti jammarte nyaachisu homaayyuu hin taane jechuudha daa'imni ishee. Maaliif seetan ji'a jaasoo turtanii fedhiin appitaayitii isaanii hin cufama jechuudha. Inna kanaafisti maqaa Yesuusiin hin nyaata jedhee tanan yaada. Isti baabaa koo. Mia. Nyaume. Isti nyauka. Nyauka lesa deko. Apa kaya tadi nyuruh maqaa Yesuusi. Xiqqoo hin jabaate. Hin baay'ata dhuga maankaa kana tokkitti wayiin godhe ilaala baay'ee ta'e. Ini apa bakal? Nenek tenet bocah mesti lokan. Hah? Apa kok? Ini atas sih afaan itti baadee taa'aa jechuudha waluma keessa. Nyaaw. Nyaaw. Imiyaa'u. Kana bu'aa miti yeroo kanaa nyaatu. Nyaaw mesti kana bochaa miti yeroo kan nanna'aaf. Nannaa. Inna hordoftoota koo rabbirraa numaan jedhu nyaachaa jira jechuudha. Galata Waaqayyo innammoo yoo tasmaamayanii jedhee lallaala jechuudha. Nyaata biraammoo kana dan jammarsiisee nyaata waan akka ruuzii waan akka wannu maashiniillee ganaan bita jechuudha. Maashiniitti nyaata daakuu fi maashinii shunkurtii malee hin qabu. Maashinii shunkurtii siin daaka jedhu garuu beeka lallaala. Harka keewwatti hin kaayin. Gain, arg. Inna like share godha. Daa'imni keessan yeroo nyaata isin nyaattu baay'ee tokko namatti tola jechuudha. Inna warroonni anaaf rabbirraa jaallattan like share nu godha. Siifaa guddadhu jedhaan immoo mucaa kootiin jechuudha. Like share nu godha. Ciao, bye bye. Waan jiru hundumaa sinittan himaa yoo nyaanni kun rabbirra tasmamee sinittan himaa warri akka koganaa araasii qabdanii yoo ariifii ta'e sinittan himaa illaattu sinis daa'ima keessaniif jechuudha. Bye bye.